sagaleen tun akkasuma viidiyoon tun bira geesse hundinuu namoonni sagalee tana dhageessan bakki amma itti argamaa jirru kun iddoon kun masjiida barattoota Musliimaa Yuunivarsiitii Odaa Bultum itti argamna. Yeroo kana yeroo magribaati. Sagantaan tun sagantaa qaraatee akkasuma iskeejuula ilmi barattoonni darsii quraanaa itti barataa jiran akkasuma akkuma reefu arkaa turtan salaata marsaa lamaan salaatam magriba yeroo lamaan kan salaatan arkaa turtan akkasuma qaraatina reefu ammas viidiyoodatti arkaa turtan sun barattoonni akkaataa keessan keessa taa'aa turan walitti rakkatanii akkaataa jiru barataa turan namni ergaan tun bira geesse hundinuu masjiida yeroo hedduu bal'isuuf yaalaa turre qorqoorroma kana jechuudha. Barataan islaamaa qarshii 10 qarsha waan qabu barataa gaa namuutu ni beeka isa kana walitti darbate hamma danda'u bal'ise garuu hin danda'amne asitti bakka kanatti hanqina lafaatu jira. San gubbaan qorqoorroo kana keessa afaan akkasii jira rakkoon quraanaa jira isa kana hundaatu ni bira jira. Namni islaamaa ergaa tana dhageessu ergaan tun bira geesse hundinuu khayri tana irraa wajjin